yoon barbaade bineensa godhe isin agarsiisa yoon barbaade nama godhe isin agarsiisa suuraa eenyu isinii godhu kubbaayyaa kana ammatu isin argitanu suuraa eenyu akkan isinii godhu qofa naa'ima Odele deemaati isin hubeettu siiriidha jedha waa baruun barbaadannu akkamitti isa jedhu mistiraan keessoo naqaafadha nan himaan waanan beeku namaaf nan qooda amma jabaattanii sheer gochuu nama rafe barii itti rukuttanii kaasuu waan raajii takkaa hojjedhee hin beekne waan ergasii manaamaan argaa turtan zaahiraan isin agarsiisa amma suuraa filattu suuraa isin filattanu nama jaallattanus ta'e nama isin jibbitanus ta'e jabaadhaa maqaa isaa waamaa suuraa asliyettanii ishee jabaadhaa barreessaa jawa eekoo godhettanii acaaluus jira yoo barbaadan suuraa eenyu isinii godhe kana yaa jarana qalbii qalladaan jiru an qalbii qallada dhugaansin itti himaa jira jabaadhaa ishee godha ayyee suuraa kee godhi jedhameera tokko suuraa koos nan godha yaa jaran waan qubna garaati waan qalbii miti arraba keessan dhaabaa kana gurraacha kana addeessee yoo barbaade immoo diimeessee gadaa tuub akkam fe'anni ati yuutuubii irratti dalgattuu waraabuun koo akkati taarikii kana yuutuubii irratti filatuuf ture warri yuutuubii qabdan baga gammaddan kana booddee yuutuubii keessan irratti waan an hojjedhe hunda fe'achuu isinii eeyyameen jira isinii eeyyameen jira warri yuutuubii qottaa jabaadhaati shee godhaa akkan hojjedhee fitee ka'een waan an hojjedhe kana yuutuubii irratti taarikii kana fe'attu jechuudha namni isinii daawwatu ani immoo feesbuukii irraa nan balleessa kana booddee sheer godhiinsiin jedhe nama 1,000 fidi si sobeen beeku jammaruu fadhigaa jabaadhaa qalbii miti wallaahi summa wallaahi qalbii miti an godhee wallaahi isiniin jedhe an si sobeen beeka sheer godhaa waan dinqii isin agarsiisa warri yuutuubii qabdanu akkam fixee keessaa been fe'adhaa irraan balleessa daqiiqaa 15 yookiin daqiiqaa 20 qofa lafa kaa'een irraa balleessa nama 1,000 barbaada suuraa godhee isin agarsiisan siniin jedheen kubbaayyaa gurraachaa argaa jirtu kana kubbaayyaadha bishaantu keessa jira akka tamantu sin agarsiisa waan dinqii argitu haala manaa goote wajjin waan dinqii isin agarsiisuu deemaa jira jechuudha guyyaa addaas yoomiyyuu ilaa kubbaayyaadha ilaa bishaan amantee bishaani gurraacha kubbaayyaa diimaadha rabbi naa geeddaruun kubbaayicha bara kubbaayichuma gurraacha kana keessaan ajaa'iba isin agarsiisuu deemaa jira bagan keessan ta'e jabaadhaa sheer godhaa nama 648 irratti na agarsiisu xonqaayettanii waan barbaadan jedha Kiloota galas taalaante nama kun faranjii yoo na argite diqqa na badhaasuu dandeessi waan ta'eef yes amma gaa bakka bira keenya irra sheer godhi jabaadhaa kana wallaahi jabaadhaa ilaa kubbaayyaa argitanii keessoon isaa qoy adiidha kubbaayyaan ilaalaa duudaadha ilaalaa taajabbiidha kubbaayyaan kun gurraacha callisiiti ilaalii waan inni ta'u walillaalla ilaala maqaa irraa siiriin hojjete waan gargaaraan hin jenne akrab kurmaan kur
ija keessan hin cufinaa ilaalaa tu sheer gootanii ilaalaa gaa. Itti milkoomnee jirra jechuudha akkasitti Mubaarak Musammaa isin sobeen beeku jechuudha. Isin sobeen beeku Mubaarak kunootidha. Hacaaluu Hundeessaa leenca koo leenca naa ba'e yoo barbaade kan biraa godhee si agarsiisa suuraa kana. Amma bishaan keessaa naqee yoo barbaade leenca keessaa si utaalchisa barbaaddu immoo nama hin tuffatin haceessii ba'e. Gurraacha keessaa haceen jechuudha. Billi jedhee beekatti addaate jechuudha. Kana caala maaltu si gammachiisa? Taalaant. Argitanii? Akkasi. Kubbaayaan ati sila gurraacha limixii isaa argaa turte Hacaaluu Hundeessaa sii ta'e jechuudha. Jalli isaallee addaate Hacaaluu Hundeessaa sii ta'e jechuudha. Hacee koo. Akkas jechuudha. Haceetu ba'ee jechuudha akkasittidha. Kubbaayyaa gurraacha keessaa taalaant nama hedduu nama kana argine jira akkasitti biyyatti jechuudha. Abbaan barbaade dhufee akrab kurmaan kur jinnii kur jedhee jechuudha. Waan barbaade nutti hojjetaa ture akkasii jechuudha. Kana waan akkasii nama keenyaa miti masootattu taalaantii danuu jechuudha. Miidiyaa jalaatti dhiyaadhee waan akkasii kana agarsiisuufanii du'aa hin kadhaa akkasii amma immoo meemee jijjiira bifa isaa jijjiira jechuudha. Ilaa agartanii hacee kooti kun hacee kooti amma immoo akka diinni haceen argine gochuuf an deema jechuudha. Akka diinni hamtuun hamattuun gomaatuun hacee kun argine gochuuf an deemaara. Ilaali kun harkoo jira la. Akka ijji hamtuun haceen argine jechuudha. Gochuuf an deemaara. Akkasitti mubeen jechuudha. Kubbaayyaa gurraacha keessaa hacee gassinii baasee deebisee immoo gurraacheessaa jira jechuudha. Hacee isaa dhokfataara akkasitti la. Hacee dhokfataara amma kuno argaartula deeme gurraachee tuuti ilaaltu akkas jechuudha. Argitanii qalamii wayii hin dibanne jechuudha. Akkasitti otoo biyyatti wanta akkasii hojjetame jechuudha. Birrii 3,000 faatu argama 5,000 fa'aa guyyaatti argama akkasitti la. Gurraachaa jira. Ammas baasee isin agarsiisu suuraa hacee. Ammas suuraa hacee baasee isin agarsiisu. Gurraache baadee jeengo maasalaama akkasitti jeengo deemeera. Yoo barbaaddan ammas isiniifan hacee fida jechuudha. Isinii fiduu hacee kubbaayyuma gurraacha argaa jirtu kana keessaa raadiyoo jedhee si agarsiisa ammas. Yoo barbaadde leenca situ taasisachi. Leenca si keessaa situ taala jechuudha. Ilaala. Diqqoo namoonni hedduu jechuudha. Kubbaayyaa gara suuraa fidee sila gurraacha ture. Maali wallahi kubbaayyichuma gurraachati iyyuu kunoo la gurraacha argaa jirta sin agarsiisa ammas. Tini bishaan koo ilaa kubbaayaan kun maal fakkaata irran si deebi'ee jabaadhe.
wallahi summa wallahi kubbaayaa kana asirraa tun hin fuudhin gurraacha acee keessaan baasee isin agarsiisa ammas. ilaalaa na wajjin. Talluma ilaalaa. eenyu ba'e keessaan Hacaaluu Hundeessaa akkasitti argite jechuudha kun alaabaa adda bilisummaa Oromootii wajjin alaabaa Oromiyaa alaabaa biyya kiyyaa argitanii addaladee akka jibdu kan jedhu jira subhaanallah utuu ija arguu akkasii gurraacha keessaa adiin baha adii keessaa gurraachi baha ni jedhamu isa kana nagaan naa bulaa warri yuutuubii qabdanu yuutuubii keessaa irratti fayyaddaa itti fayyadamaa nagaatti. yoon barbaade bineensa godhe isin agarsiisa yoon barbaade nama godhe isin agarsiisa suuraa eenyu isinii godhu kubbaayyaa kana ammatu isin argitanu suuraa eenyu akkan isinii godhu qofa naa'ima hojjala deemaati isin hubeettu siiriidha jedha waa baruun barbaadannu akkamitti isa jedhu misxiraan keessoo na gaafadha nan himaan waan hin beeku namaaf nan qooda amma jabaattanii sheer gochuu nama rafe barii itti rukuttanii kaasuu waan raajii takkaa hojjedhee hin beekne waan ergasii manaamaan argaa turtan zaahiraan isin agarsiisa amma suuraa filattu suuraa isin filattanu nama jaallattanus ta'e nama isin jibbitanus ta'e jabaadhaa maqaa isaa waamaa suuraa asli jettanii ishee jabaadhaa barreessaa jawee koo godhettanii Hacaaluus jira yoo barbaadan suuraa eenyu isinii godhu kana yaa jarana qalbii qalladaan jiru an qalbii qallada dhugaansin itti maa jira jabaadhaa ishee godha ayyee suuraa kee godhi jedhameera tokko suuraa koos nan godha yaa jaran waan qubna garaati waan qalbii miti arraba keessan dhaabaa kana gurraacha kana addeessee yoo barbaade immoo diimeessee gadaa tuub akkam fe'an nyaatu yuutuubii irratti dalgachuu waraabuun koo akkati taarikii kana yuutuubii irratti fe'atuuf ture warri yuutuubii qabdan baga gammaddan kana booddee yuutuubii keessan irratti waan an hojjedhe hunda fe'achuu isinii eeyyameen jira warri yuutuubii qottaa jabaadhaati sheer godhaa akkan hojjedhee fitee ka'een waan an hojjedhe kana yuutuubii irratti taarikii kana fe'attu jechuudha namni isinii fadaawwatu ani immoo feesbuukii irraa nan balleessa kana booddee sheer godhiinsiin jedhe nama 1,000 fidi si sobeen beeku jammaruu fadhigaa jabaadhaa qalbii miti wallaahi summa wallaahi qalbii miti an godhee wallaahi isiniin jedhe si sobeen beeka sheer godhaa waan dinqii isin agarsiisa warri yuutuubii qabdanu akkam fixee keessaa ba'een fe'adhaa irraan balleessa daqiiqaa 15 yookiin daqiiqaa 20 qofa lafa kaa'een irraa balleessa nama 1,000 barbaada suuraa godheen sin agarsiisan siniin jedheem kubbaayyaa gurraachaat argaa jirtu kana kubbaayyaadha bishaantu keessa jira akka taphantu sin agarsiisa raqaa'i
waan dinqii argitu haala manaa kootii wajjin waan dinqii isin agarsiisuuf deemaa jira jechuudha guyyaa addaas yoomiyyuu. Ilaa kubbaayyaadha. Ilaa bishaan. Amantee bishaani gurraacha. Kubbaayyaa gurraacha kubbaayyaa diimaadha. Rabbi naa geeddaruun kubbaayicha bara. Kubbaayichuma gurraacha kana keessaan ajaa'iba isin agarsiisuu deemaa jira. Bagan keessan ta'e jabaadhaa sheer godhaa. Nama dhibba ja'a tabii 8 irratti na agarsiisu. Xonqaayettanii baroodha waan barbaadan jedha. Kilootaadha qalas taalaante dhama kun faranjii yoo na argite diqqa na badhaasuu dandeessi waan ta'eef. Yes amma gaa bakka bira keenya sheer godhi jabaadhu. Jabaadhaa kana wallaahi jabaadhaa. Ilaa kubbaayyaa argitanii keessoon isaa qo'i adiidha kubbaayyaan ilaalaa duudaadha ilaalaa taajabbiidha. Kubbaayyaan kun gurraacha. Callisiiti ilaalii waan inni ta'u waliin ilaala maqaa irraa siiriin hojjete waan gargaaraan hin jenne. Akrab kurmaan kur. Ija keessan hin cufinaa ilaalaaltu sheer gootanii ilaalaa gaa. Itti milkoomnee jirra jechuudha akkasitti Mubaarak Muusammaa isin sobeen beeku jechuudha. Isin sobeen beeku Mubaarak kunootidha. Hacaaluu Hundeessaa leenca koo leenca naabee yoo barbaade kan biraa godheensi agarsiisa suuraa kana. Amma bishaan keessaa naqee yoo barbaade leenca keessaa si utaalchisa barbaaddu immoo nama tuffatiin haceessii bee. Gurraacha keessaa haceen jechuudha. Billi jedhee beekan addaate jechuudha. Kana caala maaf si gammachiisa? Taalaant. Argitanii? Akkasi. Kubbaayyaan ati sila gurraacha limixii isaa argaa turte Hacaaluu Hundeessaa sii ta'e jechuudha. Jalli isaallee addaate Hacaaluu Hundeessaa sii ta'e jechuudha. Hacee koo. Akkas jechuudha. Haceetu ba'ee jechuudha akkasittidha. Kubbaayyaa gurraacha keessaa taalaant nama hedduu nama kana argine jira akkasitti biyyatti jechuudha. Abbaan barbaade dhufee akrab kurmaan kur jinnii kur jedhee jechuudha. Waan barbaade nutti hojjetaa ture akkasii jechuudha. Kana waan akkasii nama keenyaa miti masootattu taalaantii danuu jechuudha. Miidiyaa jalaatti dhiyaadhee waan akkasii kana agarsiisuufanii du'aa hin agadhaa akkasii amma immoo meemee jijjiira bifa isaa jijjiira jechuudha. Ilaa agartanii hacee kooti kun hacee kooti amma immoo akka diinni haceen argine gochuuf an deema jechuudha. Akka diinni hamtuun hamattuun gomaatuun hacee koon argine gochuuf an deemaara. Ilaali kun harka jira la. Akka ijji hamtuun haceen argine jechuudha. Gochuuf an deemaara. Akkasitti mubeen jechuudha. Kubbaayyaa gurraacha keessaa hacee gassinii baasee deebisee immoo gurraacheessaa jira jechuudha. Hacee isaa uffataara akkasitti la. Hacee dhokotaara amma kuno argaartudha. Deeme gurraachee tuuti ilaaltu akkas jechuudha.
argitanii qalamii wayii hin dibamne jechuudha akkasitti otoo biyyattii wanta akkasii hojjetame jechuudha birrii 3,000 fa'aa argama 5,000 fa'aa guyyaatti argama akkatti la gurraachaa jira. Ammas baasee isin agarsiisu suuraa hacee. Ammas suuraa hacee baasee isin agarsiisu. Gurraachee baadee jeenko maasalaama akkasitti jeenko deemeera. Yoo barbaaddan ammas isiniifan hacee fida jechuudha. Isinii fiduu hacee. Kubbaayuma gurraacha argaa jirtu kana keessa raadiyoo jedhee si agarsiisa ammas. Yoo barbaade leenca situ taasisachi. Leenca si keessaa situ taala jechuudha. Ilaala. Diqqo namoonni hedduu jechuudha. Kubbaayyaa gara suuraa fidee sila gurraacha ture maali? Wallaahi kubbaayichuma gurraacha tiyyuu kun oola. Ilaa gurraacha argaa jirta. Sin agarsiisa ammas. Fedhe bishaan koo. Elaa kubbaan kun maal fakkaata? Irraan si deebi'ee jabaadhe. Wallaahi summa wallaahi kubbaayyaa kana asirraa tun hin fuudhin gurraacha hacee keessaan baasee isin agarsiisa ammas. Ilaalaa na wajjin. Kalluma ilaalaa. Eenyu ba'e keessaan? Hacaaluu Hundeessaa akkasitti argite jechuudha kun. Alaabaa bilisummaa Oromootu wajjin. Alaabaa Oromiyaa, alaabaa biyya kiyyaa. Argitanii? Ajjalanii rakki jibdu kan jedhu jira subhaanallah. Utuu ijaa arguu akkata. Akkasii gurraacha keessaa adiin ba'a, adii keessaa gurraachi ba'a ni jedhamu isa kana. Nagaan naa bulaa warri yuutuubii qabdanu yuutuubii keessaa irratti fayyaddaa itti fayyadamaa. Nagatti. Yoon barbaade bineensa godheensi agarsiisa. Yoon barbaade nama godheensi agarsiisa. Suuraa eenyu isinii godhu kubbaayyaa kana amma isin argitanu suuraa eenyu akkan isinii godhu qofa. Naa'ima. Hojjala deemaati. Isin hubeettu siiriidha jedha. Waa baruun barbaadannu akkamitti isa jedhu mistiraan keessoo na gaafadha. Nan himaan waan hin beeku namaaf nan qooda. Amma jabaattanii sheer gochuu nama rafe barri itti rukuttanii kaasuu. Waan raajii takkaa hojjedhee hin beekne waan ergasii manaamaan argaa turtan zaahiraan isin agarsiisa. Amma suuraa filattu. Suuraa isin filattan nama jaallattanus ta'e nama isin jibbitanus ta'e jabaadhaa maqaa isaa waamaa. Suuraa asli jettanii jabaadhaa barreessaa. Jawaa eekoo godhettanii Hacaaluus jira yoo barbaadan. Suuraa eenyu isinii godhu kana. Yaa jarana qalbii qalladaan jiru. Qalbii qallada dhugaansin itti himaa jira jabaadhaa ishee godha. Ayyee suuraa kee godhi jedhameera tokko suuraa koos nan godha. Yaa jaran waan qubna garaati waan qalbii miti arraba keessan dhaabaa. Kana gurraacha kana addeessee yoo barbaade immoo diimeessee gadaa tuub akkam fe'anni ati yuutuubii irratti dalgattuu waraabuun koo akkati taarikii kana yuutuubii irratti filatuuf ture warri yuutuubii qabdan baga gammaddan kana booddee yuutuubii keessan irratti waan an hojjedhe hunda fe'achuu isinii eeyyameen jira. Isinii eeyyameen jira warri yuutuubii qottaa jabaadhaati sheer godhaa akkan
hojjedhee bitee ka'een waan an hojjedhee kana yuutuubii irratti taarikii kana fe'attu jechuudha. Namni isin ifa daawwatu. Ani immoo feesbuukii irraa nan balleessa. Kana booddee sheer godhiin siin jedhe nama 1,000 fidi si sobeen beeku. Jammaruu fadhigaa jabaadhaa. Qalbii miti wallaahi summa wallaahi qalbii miti. Godhee wallaahi siin jedhe si sobeen beeka. Sheer godhaa waan dinqii sin agarsiisa. Warri yuutuubii qabdanu akkam fixee keessaa been fe'adhaa irraan balleessa. Daqiiqaa 15 yookiin daqiiqaa 20 qofa lafa kaa'een irraa balleessa. Nama 1,000 barbaada. Suuraa godhee sin agarsiisan siniin jedheem kubbaayyaa gurraachaa argaa jirtu kana kubbaayyaadha. Bishaantu keessa jira akka tamantu sin agarsiisa. Waan dinqii argitu haadha manaa goote wajjin waan dinqii sin agarsiisuu deemaa jira jechuudha guyyaa addaas yoomiyyuu. Ilaa kubbaayyaadha. Ilaa bishaan. Amantee bishaani gurraacha kubbaayyaa gurraacha kubbaayyaa diimaadha. Rabbi naa geeddaruun kubbaayicha bara kubbaayichuma gurraacha kana keessaan ajaa'iba sin agarsiisuu deemaa jira. Bagan keessan ta'e jabaadhaa sheer godhaa. Nama 648 irratti agarsiisu. Xonqaayettanii baroodha waan barbaadan jedha. Kilootaadha kalas taalaante nama kun faranjii yoo na argite diqqa na badhaasuu dandeessi waan ta'eef. Yes amma gaa bakka bira keenya irra sheer godhi jabaadhu. Jabaadhaa kana wallaahi jabaadhaa. Ilaa kubbaayyaa argitanii keessoon isaa qo'i adiidha kubbaayyaan ilaalaa duudaadha ilaalaa taajabbiidha. Kubbaayyaan kun gurraacha. Callisiiti ilaalii waan inni ta'u walillaalla ilaala maqaa irra laa siiriin hojjete mubaarak akkanaan hin jenne. Akrab kurmaan kur. Ija keessan hin cufinaa ilaalaaltu sheer gootanii ilaalaa gaa. Itti milkoomnee jirra jechuudha akkasitti mubaarak musammaa isin sobeen beeku jechuudha. Isin sobeen beeku mubaarak kunootidha. Hacaaluu Hundeessaa leenca koo leenca naabee yoo barbaade kan biraa godheensi agarsiisa suuraa kana. Amma bishaan keessaa naqee yoo barbaade leenca keessaa si utaalchisa barbaaddu immoo nama tuffatiin haceessii bee. Gurraacha keessaa haceen jechuudha. Billi jedhee beekatti addaate jechuudha. Kana caala maaltu si gammachiisa? Taalaant. Argitanii? Akkasi. Kubbaayyaan ati sila gurraacha limiqii isaa argaa turte. Hacaaluu Hundeessaa sii ta'e jechuudha. Jalli isaallee addaate. Hacaaluu Hundeessaa sii ta'e jechuudha. Hacee koo. Akkas jechuudha. Haceetu ba'ee jechuudha akkasittidha. Kubbaayyaa gurraacha keessaa taalaant nama hedduu nama kana argine jira akkasitti biyyatti jechuudha. Abbaan barbaadee dhufee akrab kurmaan kur jinnii kur jedhee jechuudha. Waan barbaadee nutti hojjetaa ture akkasii jechuudha. Kana waan akkasii nama keenyaa miti masootattu taalaantii danuu jechuudha. Miidiyaa jalaatti dhiyaadhee waan akkasii kana agarsiisuufanii du'aa hin haqadhaa akkasii
amma momee jijjiira bifa isaa jijjiira jechuudha. Ilaa. Agartanii hacee kooti kun. Hacee kooti amma immoo akka diinni hacee hin argine akka diinni hacee hin argine gochuuf an deema jechuudha. Akka diinni hamtuun hamattuun gomaatuun hacee kun argine gochuuf an deema haala. Ilaali kun harka jira la. Akka ijji hamtuun haceen argine jechuudha. Gochuuf an deema haala. Akkasitti mubeen jechuudha. Kubbaayyaa gurraacha keessaa hacee gassinii baasee deebisee immoo gurraacheessaadha jechuudha. Hacee isaa dhuffataara akkasittila. Hacee dhukkataara amma kun argaartula deeme gurraachee tuuti ilaaltu akkas jechuudha. Argitanii qalamii wayii hin dibamne jechuudha. Akkasitti otoo biyyatti wanta akkasii hojjetame jechuudha. Birrii 3,000 fa'aatu argama 5,000 fa'aa guyyaatti argama akkasitti la. Gurraachaa jira. Ammas baasee isin agarsiisu suuraa hacee. Ammas suuraa hacee baasee isin agarsiisu. Gurraache baadee jeengo maa salaama akkasitti jeengo deemeera.